Sahaabticha tokko arge nabiin, Haarif ka jedhaniin. Isaa bifa hammaatu, huccuun isaa tartiiba hin qabne, isaa akkaataan isaa hogga laalan bifti isaa hamtuudha. Jennaan nabiin maal jeeni? Alaka maaluun jeeni. Saboo qabeenya wahii ni qabdaa obboleessa jeeni. Obbo aboo waa qabdaa jeeni. Ee maashaallah jee, banni lakkaayuu jee, yaa loon, yaa re'ee, yaa gaala, wannummaan ani hin qabne hin jirtu jee. Ammoo akkas wajji huccuun inni uffatee deemu nama rifachiisa, bifti isaa hamtuudha. Kana nabi sallallahu alaihi wasallam, aboo hogga rabbi waa sii kenne, obboleessi, hogga rabbi waa sii kenne faana godhiisaa san, faana arjummaa isaa san rabbiin asirratti arguu jedhe. Isan waan si fakkaatu uffadhu. Ni'imaa rabbi sii kenne yaabbadhu. Waan bareedduu keessa gali. Waan bareedduu uffadhu. Waan bareedduu nyaadhu. Waan bareedduu dibadhu. Hin boonin, of hin tuulin, hin israafin. Asi bakkiti eegan. Waa hedduun namarra waliin laaqame. Namni waan beeyne amriin irra waliin laaqamte. Hoggaa amriin waliin laaqamte, tataatu fi tan yoo haraam godhuu fedhes, tataatu fi tan taanes wajji haraam godha. Yoo halaal godhuu fedhes, tataatu fi tan taanes wajji halaal godha. Wallaalaatu bakka kana nama dhaaba.